seenaa dhala namaa keessatti seenaan koo guddaa gaddisiisaa ta'e hireen koo hundi wal jijjiireera. Kabajni koo hundumtuu hafee sadarkaa gabrummaan gadi irratti hin argame. Hiree hadhaan carraaf namummaa koo hunda salphiseera. Bara kootti guddaan na caalu hin turre. Har'a garuu guyyoonni guddummaa koo akka gaaddidduutti darbaniiru. Ani ijaan ittiin arguu hin qabu. Nama of dagataaf abbaan ribaan ture. Bulchiinsi koos kan nagaaf boqonnaa waan tureef edaa baroonni darban na gowwoomsaa turan jechuudha. Icciitii isaan baasanitti beekuu hin dandeenye. Yaa Waaq, yaa uumaa koo, gaddi kana caalu eessa jira? Addunyaa kanarraa bakka itti baqadhu eessaan argadha? Sagalee keessa uumama dukkanaatu fageenyatti na jalaa fudhata. Maal natti fidde yaa Waaq? Duumessa dukkanaa halkan umurii guutuu bari'uu hin dandeenyetu natti dhufe. Akkamitti akka dhufe hin beeku. Hiree kootas na fide. Yaa Waaq, yeroo iji koo turetti gidiraan ani bakka buufadhe waraansi isaa kan doomu miti. Gidiraan yaadachuudhaan dhufu immoo hunda caalmaa kan jabaatedha. Gidiraan mana dhaalee kan ammoo akkuma ija koo baasee gateetti baasee gatuu hin danda'u. Utuun hin beekin cubbuun raawwadhe dachee keenya xureesseera. Wanta dhalli namaa raawwatu keessaa kan caalmaatti nama gaddisiisu. Gochaa gara jabeessi dhalli namaa mataa fi isaa irratti raawwatudha. Namni akka koo abaaramaa ta'eef rakkimamuuf dhalate hin jiru. Dachee kanarraa kan naanna'uuf kan garaa naalaa keessatti argachuu hin danda'u. Bakkan duraan turetti abbaa kee ajjeestee haadha kee fuutaa jedhamee gaafa raajiin natti himamu. Abbaa koo ajjeesee akkan haadha koon fuuneef jechan baqadhee bakka kana dhufe. Ilaaligaa jaaloo. Harka xuraa abbaa koo ajjeese kanaan dhufee haadha koo qulqulleessi kana deesse kanan xureesse. Mataa kootti hanga miila kootti daandii abaarsaaf gubannaatti miila kootti itti deebe. Egaa eessan deema? Galmi koo eessa laata? Oo yaa Waaq! Oo yaa Waaq! Oo yaa Waaq! Kanatti na uumte rakkinaaf gadadoo amma kanaaf yoo ta'e gara jabeessa garaan isaa ammeenyaan guute ta'uu keenyu shakkaree. Yaa hangafoota samiirraa guyyoonni gidiraan natti mul'achaa turan. Duumessi rakkinaa fagoorraa wal harkisaa dhufaa ture. Mataa kootti haguugame. Akkan isa nu moomnee ta'e addunyaa kanarraa yoon dhabame naa wayya ture.
maal jette jaaloo? Waaqa isa kaminni? Appooloo! Appooloodha jaaloo. Waaqicha akkana na godhe Appooloodha. Hiree jallataa akkasii kan naaf kenne isadha. Ifa ija kooti garuu anatu harka kootiin balleesse. Ammaa booda maaltu naaf? Arguudha? Jaallachuudha? Moo nagaa miira gammachiisutu hafe? Wanti na hafe jiraa? Wanti na hafe tokkoyyuu hin jiru. Harka na qabaate achi na baasaa. Bas isa mannee gidiraate kan dura baasee keessa. Nama dur barani tulluutti gatame hidhaasi miila kootii hiikee jireenyatti jijjiire duuti haa fudhattu. Jiruu maali naaf kenne? Utuu yeroo sana du'eera ta'e cubbuun amma ganaa ga'u anarrattis namoota hin jaalladhu irrattis hin ga'u ture. Wayyoo tulluu Kittaariyoon maaliif da'oo naaf taate? Gaafan sirratti gatame maaliif hin duune? Wayyoo Phoobilaas, wayyoo magaalaa Kooriis, madda maatiiti kootiiti jedhee si amaneen ture. Ilma kee ta'uun akkamitti narraa bareedee ture. Dhiiga abbaa koo kan dhugdeef, dhiiga koo kan dhangalaaste, si biraatti deemee maal akkan godhe ni yaadatta? Yaa gaa'ela, gaa'ela, gaa'ela akkanaa gadameessan keessaa dhaladhetti ijoolleen koo kan keessatti uumaman, sireen irratti dhaladhe irratti ijoolleen koo kan irratti dhalatan. Kiyyoo dhaloota akkanaa abbootii, obbolaaf daa'imman, misirroowwan, niitii fi haadholii walitti makee cubbuu sammuu namaa keessatti raawwataman keessaa kun isa dhumaatii isa gareedha. Ulfaatina sanaan afaanii baasee dubbachuu hin danda'u. Maal jette jaaloo? Lakki, lakki, amma achi gorsi namaa homaa faayidaa naaf hin qabu. Adaban ofirratti fide kun sirriidha. Dandeettii arguu qabaadhee gara addunyaa du'aa yoon deeme fuula abbaa koo akkamitti arguu danda'a? Ija haadha kootii akkamitti ilaaluu danda'a? Cubbuun isaan irratti hojjedhe hadhaa waan ta'eef. Ofannise yoo na fajjeesillee lubbuun koo nama rarti boqonnaan argadhu. Karaa sadiin kanan himatame yakkamaa, cubbamaa, dhaloota mootota tibsii keessatti guddummaan koo beekamaa kan ta'e, gammachuu kan akka hin dhabnamneef mana Leewoos kanan tuffachiise. Xumura irratti magaalaa kana irraa ari'amee gamboo biratti murteessee jira. Cubbuun koo hadhaa waan kun erga ifa baheen booda akkamiin ol jedhee fuula namaa ilaaluu danda'a? Arguu yoo hin dandeesse
fuula koo dandeettii dhaga'uusa dhabsiise. Nama carra dhabeessa kana ifaaf sagalee irraa mulqee yaadannoo malee darara dukkanaa keessa jiraachuu naa wayya ture. Magaalaa abbaa koo kan taate Tiibsi godaansa kootiin abaarsarraa bilisoomte. Sababa kootiin maqaan ishee beekamtii kan argatte gara tulluu Kittaariyoonitti dhaqeen du'a. Abbaa baati koo awwaalchi kiyya achirratti akka ta'u waan murteessaniif akka fedhii isaaniitti achi dhaqeen du'a. Maa itti jaaloo? Waa'ee ijoollee koo warra dhiiraaf hin rakkattu. Dhiiradha. Malaan qabsaa'anii jiraachuu danda'u. Ijoollee koo warra shamarraniitu na gaddisiisa. Daa'imummaa isaanii kaasanii anarraa adda ba'anii hin beekan. Yeroon akkasitti isaan irraa adda ba'u maaltu itti dhaga'ama laata? Jaaloo si malee biran qabaniif maaloo yaa Waaqa sagalee boo'ichaan dhaga'aa jiru kun ijoollee kooti. Jaaloo ijoollee koo eessa jirtu? Gara koo kottaa. Harki koo diriireera. Harki diriire kun ija abbaa keessanii jaamsanii alamma jiru keessa gangalchan harka obboleessa keessaniiti. Ijoollee koo dandeettii arguuf dhaga'uu dhabee haadha na deessee irraa isin dhalche. Isiniif nan boo'a. Isin arguu hin danda'u. Gochuu kan hin danda'u yoo jiraate boo'u qofa. Fuuldurri keenya dhaadha. Waan namni isiniin jedhu yeroo yaadadhu nan boo'a. Namni yeroo isin argu waa'ee maatii keessanii seenessa. Ijoollee kana beektu? Ijoollee kana isaan immoo maaltu wallaala? Ijoollee Edipasiif. Edipas isa abbaa isaa ajjeesee haadha isaa fuudhe. Siree irratti dhalate irratti kan isaan dhalche. Gadameessa keessaa dhalatetti kan isaan uume. Eeyya akkana isiniin jedhu. Fuulduratti kan isin eegu kana. Erga akkana ta'e eenyutti heerumtu ijoollee koo. Misirroowwan isiniif ta'an hin jiran. Jireenyi keessan hawwiin dhugoomneef maseenummaan dhumuu isaati. Ijoollee koo waantan dubbadhutu isiniif galatee waan baay'ee isinitti himan ture. Amma garuu hunda dhiisee kana isinitti himu waan tokko qofa. Inni keessattuu jiraadhaa. Hanga isiniif danda'ametti gammadaa. Jireenyiif hireen keessan kan abbaa keessan irra fooyya'aa akka ta'uuf Waaqni isin haa gargaaru. Ijoollee koo ijoollee koo